Abbaan koo biyya kana keessatti goota ajaa'ibaa ture. Dhugaa dubbachuudhaaf abbaan koo goota ajaa'ibaa ture. Fakkeenya abbaa kooti sitti maan gootummaa abbaa koo irraa dhaalen abbaa koo irraa dhaale haadha koo sitti fakkaata haadha koo irraa waan dhaale sitti fakkaata gootummaa. Abbaa koo jechuudhaaf namni lama gaafa loluudhaaf itti dhaqan akkas jedhee gootummaadhaan itti adeemaa ture. Gaafa isaan ulee itti fudhatan immoo baqachaa ture. Kana jechuun maal jechuudha? Goota jechuudha. Ulee soraate malee nama soraanne jechuudha. Sigalee utuu harka duwwaatti dhaqaniiru ta'ee abbaan koo maal godhe beektuu jalatti. Udaan ta'e deebi'a jira abbaa makotu. Nyaatamee deebi'a. Gootummaa kan jedhamu abbaa koo irraa dhaale. Biyya kanatti ana malee namni hin jiru. Anaan akka gootaatti namni na ilaaluu qaba. Har'aa kaasee namni akka gootaatti na ilaaluu qaba. Fayyaa. Abbaa diimaan si miti amantaa. Ana miti. Nudduuka. Lak. Maafan nuddati. Biyya kana keessatti dhugaatiin waanuma jirudha. Kana jedhan biyya kanatti gosa ana malee jira. Gosi kan jedhamu amma ana malee jira. Anaanuu waa jedhu reeyyoos immoo. Dhugaatii dhuddee gootan taatuun. Abbaa qabeenyaadhaa isiniin. Abbaa qabeenyaan ana malee hin jiru abbaa qabeenyaan. Biyya kanatti kanaan booda abbaa qabeenyaan horii, indaanqoo, harree, sangaa abbaan koo qaba. Yoo an dhabee abbaan koo qaba. Abbaan qabachuun immoo ana qaba jechuudha. Maaliif yoo naa kennu didee haaseen jalaa gurguradha gara fuulduraatti. Ammas abbaa qabeenyaa ofiin jettaa ammati. Ana abbaa qabeenyaa achi garagalee siin ilaala. Maa caalistanii ilaaltaa goota nama malee hin jiru hin jedhan. Tiyatu. Akka gootu. Maalan godha? Nama tokko soraadhaan abbaa qabeenyaa keessatti yoo barbaadde. Abbaa qabeenyaa dhiisiti immoo abbaa haadha manootii hunda kanaa ta'e yoo barbaadde. Ani abshaaloo namni tokko xis godhetti buuteennaan miila ishee miti jireenya ishee miti uffata isheen balleessala. Qabeenya dhiisi ofuu qabdaa hammatu of. Atumtu of qabdaa hammati. Kan akka dhagaa cabsiteen hojjettee jijjiirama fidduu amma dhugdee haayilaandiitti baattee dhugdee machooftee biyya jee machooftu dhugdu. Dhagaa cabsitee maaliin goote jettee haasaa bareedee laafiddee. Dhagaa cabsii jiraadhu ganaa kana ta'e tapha. Tori achi akka gootee darbatiin si keessan badaa yoo barbaadde. Dhagaan cabamee hin jiraata ba'a dhagaa cabsanii namni hin jiraata. Dhagaa cabsee namni hin jiraata. Cabsii jiraadhu kana warra akka keetii wajjiniin machooftee kana abbaa qabeenyaa harreen qabaa. Tori ati laachisi buusaaf dhagaa cabsitee jiraatteeti. Dhagaan maal hojii cabaa jiraatu. Hojjennee abbaa qabeenyaa taane malee. Daandiin hojjedhaan. Dhugduudhaan machoofta kunoo gatan tartee amma bubbeen si kuffisuuf jedha. Anaan bubbeen nan kuffisu obboleessa koo. Badasi. Dhagaanas keessa jira. Machooftu. Simballeessa jaboo duraa deema. Kanitu. Abbaan koo goota ture. Lafatti dabalanii. Abbaan koo goota ture. Deemi biyya kana deemi dhaqii barandaa ciisi. Hojjettee silaan bultu. Abbaan koo qeerransa iyyuu qabee nyaachaa ture abbe. Qeerransa miti asiyyuu galuu dadhabdee ganaa qeerransa. Yaal fakkaata. Jaallatsi keessa hin bubbuusa namitti goggodduuna. Jireenyi kunis akkuma hojjaa keessa nutti ta'an jiru. Namni dhagaa cabsee hin jiraata. Daandiin hojjechaa jiran seeyi. Waa'ee abbaa kootiin beektu gootummaa abbaa kootiin beektuti. Guyyaa tokko waraabessi lamatti dhumnaa waraabessa lamaan sana kottee haadha ishee rukutee fiigee bade jedha. Sodaa waraabessaallee qabu abbaan koo kan namaa miti. Haa xaraawu.
Kottu maaf naannoo jettaa beeti. Atu kottu. Anama? Isini. Kottu amma sitti meera. Hin jedhamtaa booda kottu. Kottu. Maaf safara jettas? Maaf naannoo jetta? Abbaan koo goota akka ta'een itti maara. Maaf ati dargaggeessa miti maaf dugda dhugaatii kana? Maal kun? Dhugaatiidha kuni. Uddee dhaalta? Ani goota abbaan koo kan baay'ee sadii jechuudha. Abbaan koo goota akkamiiti? Harreedhaan qotaa ture gootummaa keessa ba'e. Ani sodaa namaan qabu gootummaa qaba. Kana amma cooftaa reeti. Dargaggeessa miti tajaajila hojjetu maaf dhugaatii sa'aatii kanatti deemachuu? Yoo machaa'an jiran. Safaara kanaan naannawwan gootummaa isaanii gootummaa keenyatti maara malee. Ani si kaa'u maali? Ammoo kooka marriin daala. Bareedaa akkasii dhabu? Bareedaa akkasii dhabu? Nagdaa. Ammasitti fooyyee? Asittis gad dhugee fuulattis dhugaayi. Buddee kaasira sira machoofte. Inni as keessaa nan ga'u. Nan dhugee gaba keetti. Amma kaas jedhi mana keetti gala. Kaas jedhi mana keetti gala. Kaas jedhi daf. Koti. Nan dhugee ree. Buddee kun ofitti. Inni keessaa ga'u jedhee waan. Bakka amma kaas jedhi gala mana keetti. Fuula kooti nan dhugaa. Gali gali. Lammata akka naannoo godhatu jechuudha. Naannoo godhatu dhugaatii buddee naannoo baasii machaasii argina. Gali gali. Gala. Nan dhugee gaa fuulaanis nan dhugee asiinis nan dhugee takka turraa immoo miillaan dhuguun konaaf aragetti sokkinee sokkeera aragetti deebi'ee fudhachuu qaban aragetti ishee keessatti alsee deebi'ee dhuga malee. Namni fuula sana ilaalu hin jiru. Argittiin ni jiru. Kana malee jiraachuu dandeenya. Aragee malee jireenyi hin jiru hin jedhu. Asuma filame asin hin dandeenye? Ana ila bishaan galee bishaan itti dhugaa deemi. Asin dhuftee nu kenna naan deddeemiteeti? Bishaan hin fayyita. Hammachuun fayyita kana fayyoo dhabdaa? Abjad. Man. Hindu tenzen. Lubbuun si keessaa ba'inse. Man. Safarri guutuun araqeedha. Ittiin nan argatte? maalaan baaduu dhufee abbeen. Abee. Maaliif hidhee Safarri guutuun akka jirutti araqee. Foolii kee saawwii dhageenyaan dallaa cabsitee dhufti. safarri eessaa? Biyyi moo? Mandarri guutuun foolii kee dallaa cabsitee dhufti. Maal? Eessaa dhufteeti? Eessa argati? Eessaan dhufee? Akkuma nama ispoonjii gaarii irra rafuutti rafteem dhagaan. Ayi machooftu. Maanni abbee? Guyyaan amma chooftee gadi rafuu jalqabdee gaa? Ati eessaa dhuftee? Eessaa dhufteeti? Ayi lafee kana. Biyya lafaa keessan ture man. Silama biyya waa kadhattee beektaa? Jannata hin jiru amma abbee jannata. Akkamitti deebite re? Akkamitti deebite? Akkamitti dhufteeti jannata?
Akkuma diratti akkuma araqee kee fudhate jennata latte. Kan baay'ee si dhibee jechuudha. Si immoo eenyu si ajjeefnaan namni dhuftee gara jannataa kana. Maan ati maaltu si ajjeese? Aloo tokko lafa Rafaa turte du'aa turte amma rafaan turreeti. jannata jirraam jannata keessa jirraam. Abbee. Naannoo kana ilaalime naannoo isin. Naannoo kana. Waaw. Mana haadha margituu fa'aa miti sun. Mana haadha dirribee fa'aa miti sun. Maalessa jannata keessa jirraam. Kan kana jedhu Sammuu. sin immoo eenyu si ajjeese si fidee. Ati nama si ajjeese moo? Anoo namatu lola rukutanii ajjeesee naan dhufe wachoon. Ati immoo si ajjeesee naan dhufte jannata. Ayi machooftu. Carraa gooti abbee jannata nan dhufe yaadni takkaan si ol faana kaan jedhe jannata nan dhufe. Eewu si ajjeesee naan dhufteeti. Maaloo. Nagaadhaa hin hafitti. Maanni. Maaloo. Siiniif. Maanni. Jannatan jiran jennee. Waame ulee maal hojii fiddee dhufte jannata. Dullee maal gootati. Eewu si ajjeesee naan dhufteeti. Waa. Amma ati si lammoo jirta. Ilaa kan baasiniif hirriin koo eenyu ajjeesee naan dhufe. Garuu jechuudha. Akkamitti deebitare? Hin deebine jannata keessa irraa kunoo. Jannata jirran kunoo. Hin bareedu. Jannata dhabaa doonguun. Gad deebite taanaan gara biyya lafaatti yoo gad deebite dhaamsa tokkoon sitti mala. Biyya lafaa jalatti gad darbee ati immoo. Biyya lafaatti yoo deebite isa na ajjeesetti dhaamsa tokko naa himta. Wala garraadhin. Jannata dhuftee innaa wala garraadhin. Akkuma hillim gootee na ajjeestee jannata ga'oo dhuftee wala garraadhin. Biyya lafaa gaafa dhuftutti naa hima. Naxaa garuu biyya lafaa. Amma eessa jirra? Jannata jirra dhagaa jannata jirra. Sitti tolaan jiru isinii. Sammuutti isin dhuddeeti. Maaloo. Gaafa kamiinii akka sammuun sirra hin jirre bara beektaa? Gaafa ati akkas firfirfattee ciistee lafa aduu keessa ciistan. Isaan ture biyya lafaatti gaafa hin du'een. Ammayyuu biyyuma lafaarra jirta maaloo sammuutti deebi. Biyya lafaa. Garuu Ilaa itti himi. jireenyi biyyaa osoo si joonjesseera maal goota? Sangaa qaba. Abbaan koo sangaa tokko dhaltii naa kenne ture. Sangoome. Akkam gurgureerin. Sangicha akkam gurgureerin. Amma akkam gurgureerin. Sangaa jettee? Sangicha akkam gurgureerin. Sangoome. Gaddeebite yoo biyya lafaatti gaddeebite ta'e sangicha akkam gurgureerin. Harrees qaba. Hindaanqoos qaba. Akkam gurgureerin. Jannata keessatti hin barbaachisaan? Jannata keessatti. Jechuun akka irraa Iddoo qotan jiraa jannata keessa sangaa maal gootati? jirte miti dhuftee miti ati maal asirra ta'ii jannata. Allafumaan jiraa? Allafumaan jira. Lafar taati. Biyyuma keessa jira. Waaw jannaticha kan bareeda. Uffatuma kootii nan dhufe. Uffatuma koo akka kaadhiru caammaa koolee kophee godhaan. Jannata. Ilaa akka gootu yoo biyya lafaatti gad deebita ta'e itti himi sammaa abbaatti himi. Biyya lafaa jala gad darbe. Yoo jannata gad deebita ta'e itti himi. Hirrafti ijoollee simettees. Callistee haraqee dhugee jannata galatti. Haraqee dhugee jannata galu.